Kabajamtoota daawwattoota keenya bakka jirtan hundumatti nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Akkam jirtu biyya alaa, biyya bakkee, baadiyyaa, magaalaa warri jirtan hundumtu nagaan keenya isin haa qaqqabu. Sagantaa maaddii maatii qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Sagantaa maaddii maatii qopheesse kan isiniif dhiyeesse ana qabbanii hundeessaatiif Ingidaa Firrisaati. Akkasumas kan nu wajjin jiran ogeessi sagaleef kaameeraa Naatnaa'el Bonjaa fi Fiqiruu Hayileetiin hamma xumura sagantaa keenyaatti nu wajjin turaa isiniin jenna. Egaan daawwattoota keenya egaa nagaa gaafanneetii achumaanatu galateeffannee gaarii natti fakkaatanii yeroo darbee babaanees turre magaalaatii babaanee turre namoota tokko tokko dhuunfaanis nu arganii warri baay'ee nu jajjabeessan jiru sagantaa kanaan kan ka'es immoo wanta baay'ee waan Waaqayyo hojjete waan adda addaas kan nutti himan jiru dhugaadha Waaqayyoon an baay'een gammadee baay'een galateeffadhe maaliif dadhabbiin keenya lafatti namnee namoota furmaata ittiin argachaa jiru bilbilaanis kan nutti himan jiru keessumaa yeroo darbe ga'an turre ati deemeen ture beektaa qaamumaan baay'ee waan baay'ee dhugaa nuu baane asirratti kan dubbachuu hin dandeenye Waaqayyo isin haa eebbisachuu barbaanna tumsa isin gootan yaadaan ta'u kadhannaan ta'u nu wajjin jirtu hordofaa jirtu nu sawwiin keenya illee kana Waaqayyo guddaa isin haa eebbisu jedheen karaa koo galateeffachuun barbaadan. Anis itti dabaluudhaani bilbilaan illee nu bilbiluudhaani barumsa guddaa akka argachaa jiranii maqaa isaanii illee yeroo biraa yeroo fudhannee maqaa dhoofne illee galateeffanna jedhee yaada. Akkuma sagantaatti illee maatii ollaan wal waamanii akkuma sagantaa waldaa yeroochi gaafa ga'u wal waamanii akka hordofaa jiran namooti nutti himan hedduutu jira. Baay'ee akkatti gargaaramaa jirtanis nu bilbiltanii nutti himaa jirtu guddaa galatoomaa isiniin jenna. Ammallee ittuma fufaatii itti fayyadamaa Waaqayyo isin haa eebbisu. Egaan kallattiidhumaanii gara barumsa keenya qabannee dhiyaanne kan har'aatti otuun darbiniin dura torban gara sadan arfan tokko walitti fufiinsaanii dargaggootii waa'ama gaa'ilaatti egaa barumsa gaa'ilaatti warri qabannee jirru tarii warri har'areef sagantaa kana argatan yoo jiraatan warra gaa'ila hin dhaabbatin dursa gaa'ilaati kan dubbachaa jirru. Irra deddeebinees Waaqayyoon gargaaree kitaaba qopheessinee kitaaba keenya namooti baay'een argataniiru. Keessumaa dargaggootatu gaa'ilatti illee gaaffii isaan of gaafatanii of sakatta'uu qaban maal fa'i jedhu torban lamaan sadan darbee dubbannee ture gara qabxii ja'a. Isa akkasumatti tokko lama jennee egaa dubbannee booddee isaa har'aatti dabarra. Isaan keessaa inni jalqabaa tokko dargaggoon kamtuyyuu waa'ee gaa'ilaatu yaadin umuriin isaa ga'uuf dhiisuu isaa adda baasuu qaba. Hangayeessa ta'eeraayi gaa'ilaa fi maaliif ijoollee shishifin achi hin geenye yeroo isaa malee kanatti kan seennee fi umuriin koo ga'eeraa jedhanii of gaafachuu qabu. Lammaffaarratti immoo ofii kootiin of danda'ee of nan bulchaa jedhanii gaaffii kanas deebisuu qabu inni irra gallachuutu dhiires durbisa jechuudha. Of duwwaa bulchuutuun ta'in iseen fuudhus ijoolleen godhadhus bulchuun wal bulchuu dandeenya. Of bulchuu hin dandeenye. Maaliif kan jechuun namarratti dhaabbatanii miti kan gaa'ela dhaabbatanii of danda'anii abbaa manaa haadha manaa ta'u bakka ta'ee fi ofii isaan irratti danda'anii akka isaan dhaabbataniif kan nu jennu jechuudha. Maxxantuu akka hin taaneef jechuudha. Maxxantuu akka hin taaneef qabxiin sadaffaan nu yeroo darbe kaasne immoo bilchina hafuuraatiin maal fakkaatu yookaan jennu namni hafuuraan bilchaachuu qaba. Dubbii sagalee Waaqayyoo dhaga'eellee dubbii sagalee Waaqayyoo irraa akkaataa mana isaatti bulfatu yoo beekeedha. Bilchina hafuuraa jechuun hammam Waaqayyoon of laata. Maaliif hammam Waaqayyoon of laatti. Waaqayyoof. Of yaa. Namni dursa Waaqayyoof of kenne gaa'illi waliif of kennuu dhabani. Ati anaaf kennamu ani immoo siif kennamuudha bakka ta'eefi. Hammuma Waaqayyoof namni Waaqayyoof of kennee waliitiif of kennuun itti cimu bakka ta'eef jechuudha. Kanaaf qabxii isaa afeet sadan mootii utuu nu yaadachiiftee gaarii natti fakkaata. Eeyyee gaana akkuma tamma jettee inni biraan immoo miiraan yookiin yaadaan bilchaadheeraa miiraan bilchaachuu qaba namni jechuudha. Miirri isaa bilchaachuu qaba jechuudha. Al tokko dafanii aaruun jira, dafanii dallanuun jira. Waan baay'ee dhagaa bultii keessatti rakkoo guddaan kan uumu waan xinnoo dallannu waan xinnoodhaan iddoo of dhabamsiisuutu jira. Kanaaf miiraan illee yaadaan illee bilchaachuutu irra jiraata jechuudha. Walii dhaban yoo miirri isaanii bishaan jecha waliin eeggatanii iccitii waliin eeggatanii
kanadha jechuudha. Sammuudhaan hangamiin bilchaadhe jedhanii sammuudhaan illee bilchaachuutu irra jiraata jechuudha. Arfaffaaf shanaffaan kun xinnoo wal qabata. Sammuudhaan illee namni bilchaachuutu irra jiraata jechuudha. Bilchinan qabu taanaan ofumayyuu bulchuu hin danda'u jechuudha. Kan haadha manaa bulchuu hafnaan, kan abbaa manaa wajjin wal danda'anii wajjin buluu hafnaanii ofumayyuu bulchuun hin danda'amu jechuudha. Kanaaf bilchinni sammuus barbaachisaadha jechuudha. Akkuma bilchinni hafuuraa barbaachisaa ta'e miiraanis bilchaachuun akkuma barbaachisu sammuudhaan illee bilchaachuutu beekumsa qabaachuutu irra jiraata jechuudha. Ogummaa qabaachuutu irra jiraata jechuudha. Manni kan inni dhaabbatu beekumsaaf ogummaadhaan gatii ta'eef. Kanaaf bilchinni murteessaadha jechuudha. Inni ja'affaan immoo hawaasa keessatti jiranii wajjin jiraachuudhaaf illee ammas bilchinni barbaachisaadha. Hawaasa wajjin bilchinni hawaasummaa. Maalifi hawaasa wajjin jiraachuun amma ijoolleen yeroo ijoollee turan du'aa gahiin dhaqanii harka fuudhaan dhaqanii da'a namaa dhaqanii gaafatan. Kun hawaasi akkuma nagaan jiru yeroo nagaa walii wajjin jiraachuun jiru dhukkubi jira, du'i jira, da'i jira, rakkinni jira. Dhabuun jira ollaan walirkaa liqeeffatee walirkaa fudhatee jiraata. Kanaaf jireenya hawaasummaallee akkamitti hawaasa wajjin akka jiraatan sanaan illee bilchina qabaachuutu irra jiraata jechuudha. Maaf namni qobaa jiraachuun hin danda'amu. Abbaa manaa fi haati manaa duwwaan qofaa isaanii jiraachuu hin danda'an gatii ta'eef. Kana gaanii kana ture akkuma walii galaatti kana arrammoo waaqayyo jedhee itti fufiinsuma barumsa keenya qabannee itti dhiyaannaa. Egaan kan nuyi itti fufiinsaan kallattiidhumaan adeemnu amma of gaafataniiru sababa sirrii ta'e irratti hundaa'anii gaa'ela dhaabbachuu qaban baraniiru. Itti fufee sababa dogoggoraa ta'e irratti hundaa'anii gaa'ela dhaabbachuu hin barrees qabaniiru. Amma garuma jaallachuu wal barbaaduutti adeemu bakka ta'ee fi meerra mukaanii waa'ee jaalalaa tokko yaasofne. Maalifi jaalala yeroo hin dhugaanii hundeen gaa'elaayyuu isa sila jenne miti bu'uura gaa'elaa kan ta'uu danda'u jaalala gatii ta'ee fi cimsinee iyyuu kan nuyi irratti dubbannu waa'ee jaalalaa ta'uu qaba jedhee tan yaada. Maaliif jaalalli hidhaa waan hundumaati. Jaalalli jiraannaan jaalalli jibban mo'aa, jaalalli aarii mo'aa, jaalalli obsa dhabuu hin mo'aa, jaalalli mo'aa dhagatii ta'eef. Kanaaf waa'ee jaalalaa bal'isneetu dubbannee gaariidha. Tole egaa yeroo jaalala jennu akkamii amma umuriin ga'uun duwwaam qabeenya qabaachuu duwwaan waan of danda'anii bushuu duwwaan bilchina fuuraa, bilchina sammuu, bilchina miiraa, bilchina hawaasummaa keessaa qabaachuu duwwaas sababa irratti gaa'ela hundeeffatan baruu duwwaas tuun ta'e egaa akkuma jettee itti fufee inni guddaan dargaggoo lama dhalaa tokkoof dhiira tokko walii wajjin fiduu danda'u, walitti hidhuu danda'u, hamma umuriin isaanii jiranitti lachuun isaanii wal baatanii isaan deebisuu danda'u. Maa inni jennee jaalala dhugaa ta'edha. Kanaaf egaa waa'ee jaalala saalaan faallaa gidduu haasofne. Jaalala saalaan faallaa gidduu kan nu jenneefis of eeggannaa tokkoo fi maaliifi keessumaa biyyoota ambaa biyyoota baay'ee guddanneerra jedhanitti saalaan faallaa wanti jedhu hin jiru jedhanii faallaa sagalee waaqayyoo waan deemaniifi nuyi kan nu dubbannu amma jaalala dhugaan kan waaqayyoo kaa'es kan waaqayyoo walitti fides abboomes saalaan faallaa dhiirri tokkoo fi dhalaa tokko gidduu bakka ta'eefi egaa waa'ee jaalala saalaan faallaa gidduu maal akka inni fakkaatu haasofnee kallattiidhuma gara sanatti deemna jechuudha. Ammas anis dabaleellee cimsuu kan hin barbaadu daawwattooti keenya sirriitti akkasin nu dhaggeeffattan kan barbaannu ammas waa'ee saala faallaa ta'e bultii dhaabbachuun irra jiraatuuti kan nuyi dubbachaa jirru. Ammayyuu balaaleffannee wanta wangeelli jedhu jennee isinitti himna. Wangeelli waaqayyo jalqaba Addaamiif Hewaan godheeti kan inni uume. Addaamiif Hewaan jechuun dhalaaf dhiiraaf dhalaa godhee uume. Seexanni garuu faallaa kanaa deemaa jira. Seexanni garuu dhaloota fuudhee deemaa jira. Dhaloota bal'eessaa jira. Maal godhee saala wal fakkaataa godhe yeroo hundumaa faallaa dubbii waaqayyoo deema seexan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin waaqayyoo isa kana dhaloota gidduudhaa kan buqqise haa ta'u. Kanaaf ammayyuu sirriitti nu dhaggeeffadhaa. Jaalala isa kamiin nuyi dubbachaa jirru jaalala saalaan faallaa ta'e dhiiraaf dhalaa tokko gidduu jiru
bultiitti adeemuudhaa fi dhiirriif dhalaan tokko jaalala akkamiitiinitu bultii hundeeffatu isa jedhu dubbachaa jirra. Ammayyuu nu dhaggeeffadhaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin wanti seexanni jal'ise dhaloota gidduutti kan qajeele haa ta'u. Maqaa Yesuusiin ameen. Tole gaa kadhata gootee fi xurna mata tolamisi. Gaani yeroo jaalala saalaan faallaa gidduu haasofnu jaalalli dhugaan durba tokkoo fi dhiira tokko gidduutti waaqa biraa namaa kennama jennee amanna nuyi. Waan amannuufis akkasumatti amannaa waan amannuufis ka'umsa qabna. Ka'umsa dubbii waaqayyoorraa. Kunis jalqaba namoota turan jalqaba warra uumaman utuu hin jiraatin namoota biyya lafaarra turan Addaamii fi Hewaan irraa gaafa ilaallu isaan gidduutti jaalalli dhugaan waaqayyo biraa kennameef isa jedhu amanna. Har'as taanaan egaa dargaggoo tokkoo fi dargaggeetii tokko dhiira tokkoo fi dhalaa tokko gidduutti jaalalli dhugaan gaa'elatti isaan geessu waaqa biraa isaanii kennamaa hin. Tarii akka jennu nuyi sagalee waaqayyoo irraa dubbisuun baay'ee gaarii ta'e naf yaada. Seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 24 egaa gaa'ela yeroo barsiifnu bakkeetti yeroo barsiifnu yeroo warra gaa'ela keessa turan barsiifnu kutaa kun baay'ee jalqaba bakka ta'ee fi isuma baay'ee fudhachaa turre har'a isumatti fayyadamna. Kutaan kun kanaan duras fayyadeera har'as hin fayyada boris immoo amma dhumaatti hin fayyada sagalee waaqayyoon jijjiiramu bakka ta'eef. Kanaaf gaafa seenaa isaanii ilaallu seenaa isaanii irraa jaalala dhugaa ta'uu gidduutti argina. Mee kutaa kana annan dubbisa seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 24 irra isa jiru nan dubbisa. Kanaafis dhiirri abbaa isaa fi haadha isaa hin dhiisa haadha manaa isaattis hin maxxanaa isaan lachanuu foon tokko hin ta'u jedha. Garuu otuu pirinsipilii kana qajeelfama dhaabbate kanatti hin dhufin akka nuu galuuf 21 irraa kaanee inni dubbifni gaarii natti fakkaata. 21 irraati akkana jedha. Waaqayyo gooftaan namichi rafee akka of wallaalu godhee otuu namichi rafuu lafee cinaacha isaa keessaa tokko fuudhee iddoo isaatti foon hin guute. Waaqayyo gooftaan lafee cinaacha isa namicha keessaa fuudhe sanarraa dubartii tolche namichatti hin geesse. Namichis amma reefuu ta'e. Isheen kun lafeen ishee lafee koo keessaa foon ishee foon koo irraa fuudhame. Isheen kun namatti waan ergamtee fi namee jedhamtee hawaamamtu jedhee eegasii dhagaa. Kanaaf jedha sababoota warra tokko kan kanaaf jedheetu dhiirri haadhaaf abbaa isaan dhiisa jedhee itti uffachuudha. Tarii egaa yaada kanarratti ibsa tokko tokko laachuun baay'ee gaarii irratti fakkaata. Kutaa kanarratti waaqayyoomatu gaa'ela ilma namaatiif yaadee kana barsiifneerra. Torban 2 dura. Iyyata namaatiin gaa'elli hin dhufne kadhata namaatiinis hin dhufne waamicha namaatis hin dhufne waaqayyoomatu nama eega uume booddee namni kun kophaa ta'uunsaa gaarii mitadhee godhe. Eega gaarii mitadhee dubbate waaqayyo tarkaanfii tokko fudhate. Addaam duwwaa biyya lafaarra ture dhiirris hin turre dubartiinis hin turre eeyurraa kan hafe addaamirraa kan hafe. Kanaafuu rafee akka inni of wallaalu godheedha. Sagalee nama dubbifne. Of wallaalee rafee. Lafee cinaacha isaa keessaa tokko fuudheedha. Iddoo fuudhe sanatti immoo foon guuteedha. Lafetti sanarraa immoo maal tolchedha? Dubartii tolchee itti geessee jedha. Bakka barsiifnu baay'eetti kanan gaafanna. Ammatu ati qophaa kee biyya lafaarra jirta ta'e. Amma ga'aan hin jedha. Anammatu qophaa biyya lafaarra jira ta'e. Takkaas nama argee hin beeku namichi kun. Addaam. Kan inni argu bineensotaan argaa. Munyuuqaan argaa warra qilleensa keessa baranii argaa waaqayyo wajjin immoo naasa'a. Nam tokko bira hin jiru. Har'a garuu waan haaraatti ta'e hin rafee irrabaa yeroo ka'u nama tokko biratti arge. Otuus hin ta'e maal gootu hin gaafanna yaadatta ta'e. Namni tokko hin deebisu. Otuu ana ta'e ani ekeraa dhadheen baqadhaa warra hin jiru. Dhuguma kan argine yoo takka. Qophaasaa jira ekeraa dhadheen baqadhee fiigee sokka warra hin jiru. Seexana wayii natti dhufe moos warri jenna jedhan jiru. Garuu iddoo kanarraa gaafa ilaallu deebiin addaan maal ture? Amma reefuu ta'e. Amma reefuu ta'e. Hin baqannes, hin naanes, hin bir'annes egaan namuma iyyuu taatu malee amma anis nama atis nama garaagarummaa qabna moo hin qabnu? Qabna. Qabna mini? Amma an akka ittan jira. Atis akkuma koo teessee jirta. Asuma yeroo kaafnu masiin harmisitti harme guddaan. Ani immoo harmi natti hin jiru garaagarummaa qabna. Fiigee hin banne maal jedhe amma reefu ta'ee jedha. Kan jechuun maal jechuudha? Hin jaallatee hin simatee hin fudhatee jechuudha. Addoodhuma kanarra gaafa ilaallu gaamma maalirra hundaa'ee jaallate namichi kuni
maalirra hundaa'ee barbaade namichi kun jenne jennee waa baay'ee kaasuu hin dandeenye. Maaliifi bifa see kan jenne nama waliin dorgomsiise hin qabu. Qomoo see hin jenne abbaa faadha see hin qabdu. Oguma see waan gaarii hojjettee fiddii kan jenne waa tokko hin jiru. Dheerina gabaabina waan tokko hin jiru. Akkasumatti maal godhe? Hin jaallate hin simate. Maaliin barre yoo jenne amma reefu ta'ee duwwaachuu miti. Lafeen kun lafee koorraa. Foonni kun foon koorraa argamte. Kitaaba qulqulluurraa illee akkatti miyyuu hin jiru. Beekuma kana Waaqayyo kenneef ta'a. Haa ta'u malee hin jaallate hin jibbine. Heewaanin akka inni simatu kan godhee jaalala akkasii kana keessa buuse Waaqayyo keessa buuse kana jechuu barbaadu karaa kootiin. Egaa akkuma jette sirriidha maanni jalqaba Waaqayyumatu kennaa godhee keessa namaa kaa'a jechuudha jaalala. Maaliif Waaqayyo ofiisaayyuu jaalala. Waaqayyo ofiisaayyuu jaalala gatii ta'ee fi amala qabu keessaa kan inni ilma namaatii fi hire keessaa inni guddaan isa kana jechuudha. Kennaa jaallachuu Waaqayyo keessa namaa kaa'eera jechuudha. Kanaaf gaanii amma kallattiidhumaan jaalalli gaan gosa baay'eedha itti dhufna booddeedhaanii haa ta'u iyyuu malee jaalala akkasiitiin jaalala ittiin Addaam Hewaaniin simate akkasumattiin maal hojii natti fiddee maal fakkaattiin jennee akkuma silatti dheertuudhaa gabaabduudhaa fokkistuudhaa bareedduudhaa sana hin jenne. Nama wajjin dorgomsuus hin jiru. Hin jiru garuu ammareef ta'e jedhee jaalalaan simate. Har'as dargaggoota kan barsiisnu warra gaa'ilattiin seennee kan nuti barsiisnu jaalala omaa tokko irratti nu hundoofne jaalala akkasiitiin simachuu akka isaan danda'an jaallachuu akka isaan danda'anidha kan nuyi itti himuu barbaannu jechuudha. Namni fayyaa ta'e tokko immoo ayyaanuma jaallachuu Waaqayyo keessa kaa'eera. Noormaaliidha fayyummaadha jechuudha. Namni jaallatu tokko fayyummaa qaba jechuudha. Sammuun isaa iyyuu fayyaa qabne jaallachuu hin danda'u. Hin danda'u. Kanaaf maraatu yoo fudhanne amma maraatuun nama biraa jaallachuu iyyuu miti ofiiseeyyuu of hin jaallattu maraatuun. Maaliif sammuun qabu jechuudha. Sammuun qabdu jechuudha. Namni maraate tokko. Kanaaf Waaqayyo kennaa godhee ayyaana ni ilmaan namaa keessa kaa'eedha jechuudha. Jaalala jechuudha. Kanaaf dhiirriif durbi tokko wal jaallatanii cubbuutuun ta'in nagummaadha fayyummaadha jechuudha. Garuu akka jennu waan tokko adda baasuu qabna yaada. Namni tokko caljileedhuma kanan nan jaalladhe isa nan jaalladhe isa akkasii miti amma nuyi. Asirratti kan nu barsiifnu asuma irratti kan nu barsiifnu namni fayyaa qabu tokko hin jaallata. Waaqayyo immoo jaallachuu nama keessa uumamaan kaa'eera. Warra wal jaallatan saalaaf faallaa immoo Waaqayyoomatu jaalala nama keessa kaa'a yeroo jennu wanti nuyi adda baafnee beekuu qabnu dargaggootis beekuu qaban maanni jaalala isa gara haadha manaaf abbaa manaatti nama geessuudha kan nu haasa'eeru. Maaliif waa baay'ee jira bakka ta'eef biyya jiraannu keessatti. Jaallachuu mirgaan qabu fakkeenyaaf amma akkamitti sitti himuu danda'a. Daawwattoota keenyaaf isa qeeffatuutti. Abaluu hiriyaa jaalalaa qabaa jedhu. Garuu haadha manaa miti jedhu. Amma anaaf kan rakkisa kun kitaaba qulqulluurraatii waa lama hin jiru. Addaam Hewaanin hin jaallate ittaanee qajeelfama hamma har'aatti nu geggeessutu ba'e afaan Waaqayyoo keessa maa jedhee eega Waaqayyo nuuf jedhee dhala durba tokko uume eega Waaqayyo jaalala akkasii nu keessa buuse lafeen kun eega lafee koo keessaa argamte foonni kun eega foon koo keessaa argamteeti kanaafi gara fuulduraatti dhiirri immoo maal gochuu qaba haadhaaf abbaa isaa dhiisee haadha manaatti maxxanuu qabaa qajeelfamni jedhu jira. Qajeelfamni kuni kakuu moofaa keessatti ba'u malee kakuu haaraa keessa gaafa dhufnus gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatewos boqonnaa 19 keessatti isuma deebi'ee caqase. Yeroo warri Fariisotaa waa'ee haadha abbaa manaa gaafatan akka hin beekne reessin hin barreeffame akka jiru akka eessatti achirra jiru jalqaba. Dhiirraadhaaf abbaan isaa haadha manaa isaatti maxxanaa isaan lamaan foon tokko hin ta'u eega jedhee booddee isaanii tokko miti lama miti tokko malee. Kanaaf kan Waaqayyo walitti qabsiise namni addan baasin jedhe. Akka jechuun walitti dhufeenyi abbaa manaa fi haadha manaa walitti maxxanni abbaa manaa fi haadha manaa biyya lafaa kanarraati kan akkasii tokko iyyuu hin jiru. Kan isaan immoo walitti maxxansuu danda'u jaalala kana kanaa waa'ee jaalalaa kaafne. Kanaafiyyuu ijoolleen immoo bara kana keessamma
mana barumsaatti ta'u yuunivarsiitii ta'u fiilingii isaanii bahu walquunnamtii saalaa gochuu fi waan adda addaa gochuu fi jaalala jedhanii waan isaan jalqaban jiru. Garuu akkamitti wal fuudhuu yoo ta'e hiikoo fuudhaaf ta'ee hin beeknu jedhu. Kanaaf adda baasanii dargaggooti beekuu qabu karaa koo kanan jedhee akeekkachiisatti dabaluu dandeessaa. Nuyi kan nu barsiifnu nuyi kan nu akeekkachiifnu dargaggoon tokko kan isaan wal jaallachuu qaban jaalala haal duree hin qabne wal jaallachuu qaban jennee kan nu jennuu fi jaalala gara meelatti isaan geessudha gara bultiitti isaan geessu of eeggannoo gochuu qaban keessaa kana. Kanaaf inni kanarraa hafee shaakala adda addaa keessa galanii dubbii waaqayyootiin faallaadha. Ejjatti nama geessa, kufaatiitti nama geessa, badiisatti nama geessa, salphinatti nama geessa. Kanaaf isa of eeggannoo gochuu qabanii tuquu barbaade. Waaqayyo si haa eebbisu. Sirriidha dargaggooti keenya akka sirriitti nu hubattan kan nuyi barbaannu ammas daballee maanni yeroo baay'ee hiriyaan qaba jedhu. Fikiranyaadha moo gwaaddenyaadha jedhu. Mana maariffaa gwaaddenyaa. Gwaaddenyaadha moo fikiranyaadha jedhu. Inni kun balaatti dargaggoota baay'ee kan geesseedha kan geessaa jirudhas. Maanni jaalalli dhiira tokkoof dhalaa tokko. Dhiira tokkoo fi shamarree yookiin shamarree tokko gidduu jiraachuu qabu. Jaalala akkasumaaniitu hin ta'in, jaalala isa yeroofiitu hin ta'in, jaalala gara bultiitti isaan geessu ta'uu qaba jechuudha. Jaalalli kun immoo yoom jalqabaa yoom akkamitti taasa jedhu booddeetti dhufna. Booddee haasa'uu hin dandeenya. Haa ta'uyyuu malee yeroo baay'ee hiriyaa kooti, gwaddeenyaa kooti jedhanii akka barbaadan walii wajjin jiraatanii cubbuu keessa deddeebi'anii ejja shaakalanii walquunnamtii saalaa gochaa turanii inni gara biraa barbaaddataa isheen immoo gara biraa. Inni kun jireenya namaa baay'ee jeeqa. Tokkoffaa cubbuudha. Mootummaa Waaqayyoo ala nama godha jechuudha. Kanaaf jaalala inni nuyi amma dubbannu jaalala isa gara bultiitti isin geessu. Jaalala isa gaa'ila isin dhaabbachiisuudha kan nuyi dubbachuutti jirru gatii ta'ee fi sirriitti nu hordofaa jennee isinitti dubbachuu barbaadna. Amma gaaroo akka jennu jaalala isa gara bultiitti nama geessu yeroo jennu kan isatti nama hin geessine jiraayee yaada jedhu kaasuu danda'u sanamma. Amma kan nu haasofnu gartuu lamaaf haasofna. Nuyi warra akka dubbii waaqayyootti jiraachuu barbaadaniif haasofna. Warra waaqayyoon sodaatan akka sagalee waaqayyootti jiraadha warra jedhaniif haasofna. Warrumti kaan iyyuu turu dhaggeeffataniitu akkas ta'e immoo namatti tola. Otuma obsanii yeroo isaatti maaliif waaqayyoo fedha walquunnamtii saalaa nama keessa kaa'eera. Fedha walquunnamtii saalaatiifis fala kaa'eera. Maal jedha Qorontoos isa duraarraa maanni sababii ejjaatii fi namni kamtuyyuu dubartiin abbaa manaa ishee qabaattu dhiirri immoo haadha manaa mataasaa haa qabaatu jechuun jechuudha. Fedha walquunnamtii saalaa kan nuyi bahuu qabnu eessatti jechuudha. Bultii gaa'ela keessatti. Kan warruma kaanuun jajjabeessina. Maaliifi yeroo isaattis waaqayyoo kan inni godhes kallattii waaqayyoos kana namooti baay'een kana fudhachuun barbaadan itti fufnee yeeruun laalla. Jecha isaanii yaada isaan kakaasan tokko tokko laalla. Falaasama seexanni keessa kaa'e laalla. Keessumatti immoo ijoollee kan nuyi gorsuu barbaannu kara kamiin iyyuu dargaggoon tokko jaalala yeroo jalqabdu waa biraan hin jiru. Maaliif dhiirri durba tokko hin jaallate jechuun haadha manaa koo naa ta'uu hin dandeessi. Haadha ijoollee koo naa ta'uu hin dandeessi. Kana kan inni deebisuu qabu. Haal duree tokko malee immoo nan jaalladha. Iseenis immoo yeroo dhiira tokko jaallattu abbaa manaa koo naa ta'uu hin danda'a. Abbaa ijoollee koo naa ta'uu hin danda'a. Kana beekuu qabu. Kana ala hin jiru. Kana ala hin jiru. Kanaaf yeroo jaalalli saalaan faallaa gidduu jaalala dhugaan waaqa biraa namaa kennama jennu kan jaalala dhugaan waaqa biraaf addaamiif Yohaaniif kennames haadha manaaf abbaa manaa akka maal ta'anidha. Ta'aniifidha bakka ta'eefi kana beekuu qabu yaada jedhu kaasuudha kanan koraa koo kananii barbaade. Waaqayyoof galanna ta'u. Maaliifi bu'aa kan biraatiif ta'uun qabu jaalalli sun. Na fayyadaadhaan itti siquun qabdu. Na fayyaddiidhaan itti siquun qabanii bu'aa yerootiif bu'aa yeroo fi yeroo jennu amma jaalaladhaan itti lixanii bu'aa yeroo fi yeroof wal jaallanneerradhanii shaakalan taane keessa galuu
inni kun bu'aa barbaacha. Sirrii bu'aa gara biraas dabaluu hin danda'an. Utuma waliin jaallatinu amma naa ati an waa hin qaba ta'ee utuma hin jaallatin utuma mana ittiin qabaan himaa rakkadha dhaqeessatti yoon hirkadhee qabeenyaa laaluudhaan qabeenyaa kootiin waan baay'ee bu'aa kan jennu. Bu'aan nati jettus kana bu'aan nu jennu tokkos kana baay'ee dha bu'aan odeellee kanatti hundaa'u. Kan irratti hundaa'uun qabu kana ta'uun qabu kan dhiira tokkoof dhalaa tokko yookiin shamarree tokko walitti fiduu qabu jaalala dhugaa isa gara gaa'ilaatti geessu duwwaa ta'uu qaba jennee kanaaf barbaade. In jaallatu gaa yeroo jennu amma jaalala yeroo jennu waa tokko adda baafnee haasa'uun baay'ee gaariidha. Akka irra caala daawwattoota keenyaafis galuuf dargaggoota keenyaafis galuu fi waa'ee jaalalaa kana gadi qonnee xiqqoosee ilaaluun gaariidha. Kitaaba barreessine irratti sama tokko geenye irra gara dhumaatti jaalalaa boqonnaa jedhu boqonnaa ja'affaa irratti keenye irra jaalala isa kamtu gara gaa'ilaatti nama geessaa isa jedhu kaafne irra akkasii jette immoo jaalalli gara gaa'ilaatti nama geessine jiraa'oo inni jenne jiraachuu hin danda'a wayin immoo jira jennee barsiifna. Kanaafi jaalala isa jedhu kana jecha kana afaanii biraan ilaaluun dirqama ta'a jechuudha. Maaliif afaan biraadhaan ilaallaa jechi tokko bakka hin bu'u. Wanta ittiin bakka bu'u hin jiru. Afaanuma sanaa yoo ilaalan malee. Sababiin isaa eegan kana jedhee booddeemee isin ibsita. Amma fakkeenyaaf kitaaba kanan qaba baay'een jaalladha. Maaliif sagalee Waaqayyoon irraa dubbisadha. Eegumsan godhaaf kunuunsan godhaaf. Kitaaba kanaaf jaalalan ittiin qabu jechan ittiin ibse maa jedheen? Nan jaalladha jedheen. Kompiitara kanarraa fayyadamna irratti barreessina waan baay'ee nuu qaba hojii nuu salphisa nan kunuunsaneena maaliif nan jaalladha. Kompiitara kanaafis jaalalan qabu maaliin ibse? Jaalaluma. Ijoollee qabna. Ijoollee keenya hin jaallannatis hin jaallatta. Ayin nan jaalladha. Ijoollee keenya kan ittiin jaallannus maal jennee ibsina? Jaalaluma jennee ibsina. Hiriyaa qabaachuun jira. Hiriyaan mannaa fudhannee namooti lama ta'anii horii walirraa liqeeffatan rakkinatti wal bira ga'an yaada wal jijjiiran wajjin ba'anii kan galan mana barumsaa yeroo dhaqan warri dhalaanis warri dhiiraanis hiriyaa qabu. Abaluu hiriyaa koo ta'e inni immoo nan jaalladha hiriyaa koo maaliifi nan gargaaraa irraa liqeeffadhaa naa liqeessaa. Jaalala hiriyaa keenyaaf qabnus jaalaluma jenna. Miti? Amma gaa ani fata abbaa manaadha. Faadha manaadha. Wal jaallanna. Ati na jaallatta, an sin jaalladha. Jaalala walii qabnu maal jennee ibsina? Jaalala sin jaalladhaadha manaa koo. Ati moo maal naan jetta? Sin jaalladha abbaa manaa koo jetta. Amma hundumaan jaalala jennee dubbanne bakka ta'ee fi jaalalli an kompiitara kanaaf qabu gara gaa'ilaatti na geessaayi. Naman jaalladhu sana akkuma kompiitara kana jaalladhu waan jaalladhaayi. Namani jaalladhu sana akkuma mucaa koo jaalladhu waattiin jaalladhaayi. Naman jaalladhu sana akkuma hiriyaa koo wajjin bahee shaayii buna dhugu wajjin jaalladhuun jaalladhaa isa jedhu adda baasuu fi akaakuu jaalalaa sana afaan warra jalqaba barreeffame warra Giriikiitiin ilaaluun gaarii bakka ta'ee fi eegan kana jedhee karaa kootiin immoo kallattii imalatu gara sanatti deemnee tura fakkaata. Haa ta'u gaan jetteetta gaanii maaliifi afaan Ingiliffaatiinis afaan Amaariffaatiin Oromiffaan afaanota biraatiinis jaalala waan hundumaatii fi nan jaalladhanna akkuma tamma jette jechuudha. Kanaaf afaan Giriikiitiin immoo amma fakkeenyaaf mana kan kee yoo ta'e kan dhiiraa yoo ta'e jecha biraadhaan ibsama. Mana manuma sana kan dhalaa yoo ta'e jecha biraadhaan ibsama jechuudha. Manni manuma nuuf yeroo kaan. Manuma. Mana dubartiiti yoo ta'e qabeenyummaan isaa maqaa biraa qaba manuma ta'e kan dhiiraatti immoo ta'e maqaa biraa qaba afaan jaraa. Afaan Giriikiitiin garuu kanaafitu waa'ee jaalalaa kana itti fayyadamuun dirqama nutti ta'e jechuudha. Fakkeenyaaf amma tokkoffaarratti jaalalaa waa tokkoof fedhii qabnu. Fedhii waan tokkoof qodaa ta'uu danda'a, mana ta'uu danda'a, materiaalii adda addaa ta'uu danda'a. Isaa fi epituumiyaa jedhanii lafa kaa'u isaan warri Giriikii afaan Giriikiitiin epituumiyaa. Epituumiyaa inni jedhamu kuni akkuma tamma sila ibsite kompiitara kana nan jaalladha kan kooti. Wayyaa kana nan jaalladha natti bareeda qamisii kana jechuu nan danda'a.
qodaa kana kan kooti ittiin fayyadamaa nan jaalladha jechuu danda'a. Kanaaf jaalala wantoota tokko tokkoof qabnu epituumiyaa jedhanii lafa kaa'u jechuudha. Jaalalan qodaadhaaf qabu nama wajjiniin jaalala jedhee waliin qixxeessu jechuudha. Jaalalli namaaf qabu jaalala qodaaf qabu wal qixxee ta'uun irra jiraatu jechuudha. Jaalala see fuudhu sanaaf qabu satteeruun sanaaf qabu jaalala qodaatii wal qixxee ta'uun qabu jechuudha. Irra jiraatu jechuudha. Akkas jennaani abbaa manaa akka qodaatti ilaala haadha manaas akkuma qodaa dhaaf jaalala qabutti ni ilaala jechuudha. Yoo cabe amma kana falan qabuchitti gannee gara biraa binna bakka ta'e. Kanaafi epituumiyaa inni jedhamu kuni wanta tokkoof igartaanii baay'ee namooti tokko amma qodaanii waaqa tolfamaa kan itti ta'uu jira. Jechuun baay'ee jaallattu qodaa koo kana bira hin ga'in jedhu mana keessa. Qodaa koo kanatti buutee jedhanii baay'ee lola guddaa mana tokko keessatti illee hin kaasa. Amma gaanii qodaa akka maaliitti ilaalan jechuudha akka namaatti ilaalan jechuudha. Kanaaf amma epituumiyaan ni jedhamu kuni jaalala waan tokkoof qabnuudha. Jaalalli nuyi waan tokkoof qabnu epituumiyaan kuni jaalala bultii keessatti nu fayyada garuu bultii abbaa manaa fi haadha manaa akka isaan itti wal jaallatan jaalala godhu miti jechuudha. Epituumiyaa inni jedhamu kun meeshaa mataatti dabaltee qodaa jaallachuun mutini jaallachuun qabeenya jaallachuun gaariidha hin jaallanna. Kanaaf eegna. Garuu jaalalli kun jaalala ittiin abbaa manaa fi haadha manaan dargaggoon tokko wal jaallatanii gara gaa'ilaatti ittiin deeman ta'uu hin qabu. Maaliif jaalalli abbaa manaa fi haadha manaan ittiin wal jaallatan jaalala qodaa jaallannu garas ta'uu qaba. Misila jettee qodaa kootti hin bu'inaa jedhanii warri ilaalan jiru. Garuu akka tasaa qodaan sun isaan harkaa cabe maal godhu? Ingatu bini abbaa manaan akka gochuu danda'u haadha manaan gochuu danda'u kanarra caala. Kanaaf epituumiyaan inni jedhus jaalala ta'u malee gaa'ela dhaabuu fi bu'uura hin ta'u. Inni lammaffaa jaalala kuni eros jedhu yookiin immoo romantic love jedhu warri faranjii sexual love jedhu namni tokko gara wal quunnamtii saalaatti wal geessuuf miira isaa kan ittiin wal kakaasu jechuudha. Wal qaqqabachuu ta'uu danda'a. Wal mimicciiruu ta'uu danda'a. Afaaniin baay'ee wal ajaa'ibsiifatanii bareedduu koo sin jaalladha bareedaa koo bakka si argee utuu si argin buluu hin danda'u sagaleen keenatti bareeda jedhanii maal godha kuni dhiirri tokko dhalaa tokko yeroo jedhu dhalaa sana miirrisee akka baay'ee kaka'u godha. Harkaan wal qaqqabachuun warri adii wormaa fedhu waloo isuun jaalalli akkasii kuni eros jedhu jarri. Kun egaa maaliif kaafne jedhanii haadha manaan tokkoof abbaan manaan tokkos jaalalli eros inni jedhu isaan gidduutti jilaatu malee bu'uura ittiin wal barbaadan ta'uu hin qabu. Ka jechuun maal jechuudha? Wal quunnamtii saalaa duwwaaf miti kan wal fuudhan. Wal quunnamtii saalaa duwwaaf miti kan walittis heeruman. Inni kun abbaa manaa fi haadha manaa gidduutti ta'e rakkina hin qabu. Amma abbaa manaa fi haadha manaa aniifatti wal fuunee haadha manaa fi abbaa manaadha. Yoon si ajaa'ibsiifadhe, yoon bifa kee ajaa'ibsiifadhe, yoon si qaqqabadhe, yoo ati ajaa'ibsiifatte fedhi foonii keenya inni kaka'e aniifatti wal quunnamtii saalaa inni raawwanne fuula waaqayyoottis fuula namaattis cubbuu miti. Dargaggooti garuu eros jedhu kana sexual life jedhu kanaan afaaniin wal kakaasanii wal hammatanii wal dhungachuus danda'uu danda'a wal mimicciiranii waan illee godhanii maalitti isaan geessa namoota bakka ta'aniif gara cubbuutti yoo dhaqanii walii wajjin ciisanii gaa'ela dura bakka ta'eef cubbuutti isaan galcha. Kanaaf isaaniin achumaan baranii hin deeggaramutti nim kana gochuun qaban jennee yaan. Jaalalli kunis jaalaluma jedhama. Haa ta'u malee jaalalli gara seeks gara wal quunnamtii saalaatti nama geessu. Haa ta'u malee jaalala ittiin abbaan manaa fi haadha manaan irratti hundaa'anii gaa'ela dhaabbatan miti. Dhiirri tokko dubartii tokko wajjin ciisee fi nan jaalladhe maaliif jaalladhe wal quunnamtii saalaa si wajjin raawwadhuun jaalladhe yoo jedhe kun gaa'ela dhukkuba qabudha. Isa miti ka. Isa miti. Namni sababii adda addaatiin wal quunnamtii saalaa dhaabuu danda'a. Dhukkubaan dhaabuu danda'a. Dullumaan dhaabuu danda'a. Sababii adda addaa jira. Balaan warra ga'ee dhaabuu danda'a. Jaalalli yeroo sana diigama. Kanaaf eros inni jedhamu kunis gaa'ela ittiin dhaabbachuuf bu'uura ta'uu hin danda'u jechuu barbaada.
Mo'a.